Hawaalaa yookiin gabaa gurraacha akkasumallee immoo bilaak maarketii kan jedhamu Oktooberii guyyaa har'aa jechuudha. Oktooberii 14 baatii 10,2024 oolmaa sharafaa jechuudha. Biyyoota guyyaa har'aa sharafni keessatti kaan qannasuun kaan immoo dabaluun argaman keessaa biyyoota ani isiniif qabadhee dhufe. Saudi Arabiyaa Riyaal, Dubaay Diraam, Qatar Diinaar, Joordaan Diinaar, Bahrein Diinaar, Omaan Riyaal, Awustiraaliyaa Doolaar, Kanaadaa Doolaar, Swiss Firankii, Suudiin Kiroon, Paawundi Sterlingii, Chaayinaa Heewaan, akkasumallee Yuuroo, Ameerikaa Doolaarii fi Turkii Riilee, Ijipshaan Paawundii, Yemen Riyaal, Israa'el Shiqeel, Indiyaan Ruupii, biyyoota Qatar Riyaalis isinii fidee jira jechuudha. Egaa biyyoota keessatti argamtan isinitu beeka. Akkasumallee immoo guyyaa guyyaan sharafa ilaalannee ergannaa warri jettan jechuudha. Viidiyoo guyyaa nu hojjedhu guyyaa tokkollee illanuun dabarsiinii warri jettan jechuudha. Hanganii intarneeta yeroo argadhutti guyyaa tokkollee isin bira hin dabarsuun jedha. Fedhaaf jaalala waaqayyoo ta'e yeroo hundumaan isinii ejjedha. Isin immoo jajjabina isinnaa gochuu qabdanii like, share, subscribe naa gochuudha. Akkasumallee immoo obboleewwan keenya akkuma saboota warra kaanii walirraa haa barannu. Haala itti sharafni naannaa jiru jechuudha. Naannaa yeroon isinii jedhu mee fakkeenyaa fi namoota abroonnettuu akkasumas immoo usmiituu warra jedhan jala namoonni amaariffa dubbisuu dandeessan yoo ilaaltan jechuudha. Sharafni meeqaan akka jiru Dubaay keessatti Shaarjaatti akkana, Dubaay keessatti akkana, naannaa akkasitti akkasii, Saudiitti illee biyyoota Arabaa mara hunda keessatti naannaa kanarraa ani kanaan ergee, ani naannaa kanarraa kanaan ergee, har'a daldalaa akkasitti ergee jedhanii koomentii jalallee walii kaa'u. Akkasumallee immoo obboleewwan keenya madaamin isaanii tole isaaniin jettee mana Arabaa keessa haala itti ergatanii fi nama itti ergatan abanii rakkataniif illee jechuudha. Nama beektanii walii share walii gochuu dandeessu. Akkanumallee darbee warra chaanaala qabdan sun yuutuubii ejjetan illee gaafa isaan laayikii nuu godhaa, sheerii, sabskiraayib nuu godhaa jedhan godhaa fi dhugaa waaqayyo waan taatan tokkollee hin qabdanii eebba malee abaarsan argattanii mee saba kaan jala yeroo galanii ilaalan jechuudha. Akkatti isaan wal jajjabeessan dhugaa gooftaa walitti himu koomentii jalatti walitti himu koomentii jalatti laayik walii godhuu deemanii chaanaala isaanii sabskiraayib godhuu wal guddisuu wal jajjabeessu waa hedduu wal barsiisu jechuudha. Nutis immoo warra kaanirraa nutu saba bal'aadha. Nuti saba bal'aa taaneetu garuu wal jajjabeessutti booddeettaafna jechuudha. Kanaafuu walaa jajjabeessinu isiniin jechuun jaaladha. Asumaanis immoo nagaan daganne nagaan kun lafaaf bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Obboleewwan kiyyaa amantaa biraa taatanis inni hordofaa jirtan nagaan isiniif haa ta'u isiniin jedha. Egaa kanatti aansuun waa'ee sharafa gabaa gurraachaa irraa isinii hima jechuudha. Guyyaa har'aa Ameerikaa doolaararraa yoon isinii ka'u Ameerikaan doolaarri tokko 143.18 oolee jira. Inni itti aanu immoo yuuroodha. Yuuroon tokko 156.57 oolee jira. Inni itti aanu immoo Swiss Frankiidha. Swiss Frankiin tokko 166.50 oolee jira jechuudha. Akkanuma inni itti aanu immoo Chaayinaa Heewaan. Chaayinaa Heewaan tokko guyyaa har'aa 20.25 oolee jira. Inni itti aanu Paawundi Sterlingidha. Paawundi Sterlingiin tokko guyyaa har'aa 187.3 oolee jira. Inni itti aanu Suudiin Kiroon. Suudiin Kiroon tokko 13.78 oolee jira. Akkasuma Kanaadaa Doolaaridha. Kanaadaa Doolaarri tokko 103.99 oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaa Doolaaridha. Awustiraaliyaa Doolaarri tokko 96.48 oolee jira. Inni itti aanu Omaan Riyaalidha. Omaan Riyaalli tokko 372.22 oolee jira. Akkanuma kan itti aanu immoo Joordaan Diinaaridha. Joordaan Diinaarri tokko 202.8 oolee jira. Kan itti aanu Bahrein Diinaaridha. Bahrein Diinaarri tokko 367.53 oolee jira. Inni itti aanu Kuwait Diinaar mootii birrii. Kuwait Diinaar tokko
guyyaa har'aa 467 oolee jira. Akkasuma Kaatar Riyaaliidha. Kaatar Riyaalli tokko guyyaa har'aa 38.83 oolee jira. Inni itti aanu Dubaay Diraamidha. Dubaay Diraamni tokko guyyaa har'aa 38.98 oolee jira. Garuu namoonni baay'een keessanii inni itti nuu himtu kanaatiin nuu hin erganii maal nu fayyadaa kan jettantu jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf jechuudha torban darbe keessa diraamni 36 ture jechuudha. Yeroo 36 ergamu ture isaan immoo 32 fa'iin sinii ergu 31 faatiin 33 faatiin sinii ergu jechuudha. Har'as immoo ati 38 ta'uusaa hin beektu yoo taate gaafa ati aqxee daldalaa gaafattu dirahamni tokko har'a akka gaafa meeqatti akka gaafa 36 jiru sanaa har'a immoo meeqa siin jaa akkuma kaleessa gaddaa siin jechuu danda'a jechuudha. Namni tokko si argannaan keessuma si lixa. Gaafa namni tokko si dagu si argannaan ittumaayyuu sitti lixa jechuudha. Ati hin beektu taanaan. Garuu hanga tokko okee bu'aa ni argattanarraa waan ta'eef ergachuu waan hin dandeenyeef hamma kanaan ni kutatta waan ta'eef hamma kanaan immoo naan ergiture jechuun ni dandeessa jechuudha. Maaliif tokko tokko immoo sababa nurraa citu isa jedhamu viidiyoo engadda xirqimmi godhee as qabaa jedhee ejjadheetiin jira jechuudha. Sababa maallaqni nurraa cituuf akka gabaan gurraachitti jiru nuun ergamneef jechuudha. Asitti aansuun immoo Saudi Arabiyaadha. Saudi Arabiyaa riyaalli tokko akka Itiyoo Black Marketii sarchi gootanii ilaaltanitti 38.18 oolee jira. Garuu jechuudha warri Saudi Arabiyaa jirtan haala kanaan akka isiniin ergamne ni beektu. Iskeelii maallaqa keessanii yookiin baay'ina maallaqni keessanii isinii ergama waan ta'eef namoonni birriin keessan baay'ee ta'e mabruk 29 oolee jira jechuudha akka Saudi Arabiyaatti. Tokko isaatu 29 otoo hin taane warri birriin keessan 5,000 ol faa ta'e fakkeenyaaf 5,000 yoo qabaatte 5,000 baay'isuu 1,000 hiruu 29f jettee ni argatta jechuudha. Akkanuma immoo namoonni maallaqni keessan xiqqoo taate jechuudha. Isin immoo 29.20 ergamaa jira jechuudha. Yeroon isiniin jedhu isinis hamma 500 hamma 100 qabaadha. Fakkeenya 1,000 yoo qabaatteyyuu 1,000 baay'isuu 1,000 hiruu 29.20 jettee ergatta. Garaagarummaa birrii baay'ee fi birrii xiqqoo biyya Saudi Arabiyaa keessatti saantima 20 jechuudha. Saantima 20 qofaadha jechuudha. Kanaafuu kaalkuleeta jalattis akkaataa kanaan herregachuu ni dandeessu. Sinii gala jedhee yaada tasgabbiidhaan irra deebi'ee sinii hima yeroo hundumaa. Akkasuma inni itti aanu immoo Turkii riileedha. Turkii riileen tokko guyyaa har'aa 4.28 oolee jira. Inni itti aanu immoo Israa'el shiqiliidha. Israa'el shiqiliin tokko guyyaa har'aa 36.12 oolee jira. Inni itti aanu Ijipshiyaan paawundiidha. Ijipshiyaan paawundiin tokko 2.54 oolee jira. Akkasumallee Yemen riyaaliidha. Yemen riyaalli tokko 0.57 oolee jira. Inni itti aanu Indiyaan ruupiidha. Indiyaan ruupiin tokko 1.55 oolee jira. Egaa hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota kiyya guyyaa har'aa kanan isinii qabadhee dhufe kanaa. Baay'een keessanii Indiyaa akkasumas immoo biyyoota Yemenii, Ijipshaanii warra kana yoo iistemaan rakkoo qabaa kan jettan Turkii warra kana yoo jettanis immoo komentii jala naakaa warri immoo yoo ittuma nuufufi jettanillee immoo itti isiniin fufa jechuudha. Kanaafuu namoonni viidiyoon kiyya isinitti tole immoo like, share, subscribe gochuu hin dagatiinaa. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Lafa naganaa turaa. Ciao.